Baazariin hojii deemanii nama gaafadhu dhabe. Naannoo kana nama beekan wayyaa mere nama beekan waa gaafachuu wayyaa sanumaaf jedheessi gaafachuu. Yes rakkisu galgaluma sii kenna. Galgaluma sii kenna xiqqoo qarshii yoo qabaatee akka Ayyee rakkoon qabu galgalatti naa deebista. nama beeka rakkisa wayyaa nama beeka. Qarshii meeqa barbaadda? Aguma harkaa qabu. Garuu baay'ee barbaade. Ayyee qabachuu barbaada. Sana haftu? Sila baay'ee itti rakkadhe galgala si Akkam? Ayyaadha? Jirta? Mallaqa kaleessa sannaa kenname? Mallaqa kaleessa kanarraa argeeffatte san ammatti barbaade beekta? Naa kennu dandeessu? mallaqa kan Kaleessa mallaqa irraa fuute maal abbuu? sirraa Maal abbuleessu galgalaan si deebisee narraa fuute. obboleessi kiyya yoo nama biraatti kennitee jiraatte deemee gaafadhu naan Lakkee hoo waan akkasii nurraa dhiisi. Mallaqa kaleessa irraa dhaqafatte narraa fuute sii kana naan jettee manaa kennu mallaqa ammaa itti barbaade waan ta'eef. aboo kaan nurraa deemi Biraa tirees makka illee miti obboleessi kiyya naa kennu mallaqa kiyya. hin beeku ana aboo deemu barbaadde ana garaa deemu barbaannaan deemu Amma haasaa biraa dhiisi mallaqa kiyya burgoonamatti naa fide shi mallaqa kiyya burgoonamatti naa fidi. aboo waan beeku hin qabu waan mallaqa keetii na dhageettaami kara deemtu deemi Ayyee waan mallaqa amma mallaqa kiyya burgoonamatti naa fidi burgoonama keessi gaafataa mallaqa kiyya burgoonamatti naa fidi. mallaqa waan ati jettu irraan beeku siin jedhe obboleessa kiyya yoo ka dhageetu ta'e deemi kaay Ay mallaqa kiyya sitti meetiin jira dhumateera mallaqa kiyya burgoonamatti naa geessu siin jira burgoonamatti ani mallaqa keen beeku deemi har'ammaa dhufu malee hin dhiisu gurbatti. Mallaqa kiyya narraa fuudheetti ani sirraan fuudhe naan jedha haa fuudhu malee har'a hin dhiisu. Haa dhufu malee ani hin dhiisu har'a. Dhufee iyyuu har'a. Aabe. Mallaqa kiyya kaleessa si kenne fidii hin jedha mallaqa. Kalee asin jirunaan Mallaqa kiyya kaleessa naa fidii borganama siin jedhee fidii amma mallaqa kiyya waan biraa haasaa biraan barbaadu naa kenni mallaqa kiyya. Yoo lakkeen kaleessa barrasin kan finne deemsin jedhe lakkee obboleessa guyyaa kaleessa mallaqa kiyya boru si kennaa naan jettee si gaafannaa naa kenni mallaqa kiyya amma kana barbaade mallaqa. si beekaa Kaleessa as turte moo achi turte? Akkam si beekaa jechuun maal jechuudha? finne deemsin jedhamu Kalee finfinnee olee naan jedhama anu maannere maalinni ati kana Lakki obboleessu maal jechuu barbaadde ati? Mallaqa kiyya kaleessa si kennee jira naaf kennii siin jedhaan. Mallaqa kiyya naaf kennii siin jedhaan. Anka jedhu ati kaleessa asin jirunaan hin jenne? adeemuun finne deemsin jedhe sittumaa jira badammaan isa argeeti yamma kasitti yaasaa Lakki mallaqa kiyya kaleessa narraa fuutee borganama si kennaa naan jette. beekuu siin jedhaa jira bara Akkamiin siin beeku naan jette obboleessa kiyya isa dhumaa naa kenni ta'uu naan kenne ta'uu mallaqa kiyya. kun immoo jaartiin Kami kabirri fudhatti siin jedhu kolfitaa. maal dhiiraa miti ati dhiiraa miti akkas jechuuf akkana goote kana goote kam akkas jechuuf maalni kottu godhe maal taatee taate taas gabbaa ijoollee
tasgabbaa'in maal inni maal haasoftaa? Maali? Keenya moo maali kun? Ija kooti. Waan nuti geeftaa? Kun ija kiyya? Jaarra. Kana jaarraan kamiin isin lamaan keessa? Ya arti. Oromoo